a fi hawaasa koollejichaa hirmaachisuun ijaarsaa ture xumursee bisiisuun dabarsee kennuu kan himan diiniin koollejichaa addee daagimaawwiit girmaa gara fuulduraatti sojiilee walfakkaatoo biroo irratti kan hirmaatan ta'uu himaniiru.

Namoonni manni kennameefi haaromfameef dura haala rakkisaa keessa jiraachaa turuu himuun qaama hojii eebbifamaa kana hojjeteefis galateeffataniiru. Ani kanan jiraadhu ijoollee koo sadii waliin haadha kootti maxxaneen Maatii nama kudha afur mana kana keessa jiraanna. haallitti jiraachaa jiru baay'ee si gaddisiisa. Obboleessi koo tokko bakka ciisu dhabeeti balbala kanarra ciisee bula. Harkaa gara afaanitti itti jiraanna. har'a manni kun isiniif haaromsamuu fi gaafa jedhanii dhaga'u waanan jedhu wallaale. huccuu namaa miicceetiin jiraanna. carraan akka kanaa nuuf dhufu isaaf galanni waaqayyoof haa ta'u. kanan itti jiru waaqatu beeka namaa miti bakkeen fincaanii nuttiin tolu bakkeen mi'atti bilcheeffannus nuttiin tolu bishaanis nuttiin tolu asiin kanan itti qolloon baasnu nutti hin tolu amma gini waaqni si laanulaalee homaa waan rakkanni hin qabne hojjechaa jira gara fuulduraatti. ka gabaa kudhan ani mana gandaa carraan argadhee itti gali keessa jiraachaan ture manichi qulqullina hin qabu dulloomaa ture waannaan ittiin haaromsus hin qabuun ture boodarra aanaan dhufee miidiyaaleenis argamanii diigameet haaromfaman jedhan dhugaa hin seene kunoo har'a haaromfame yoon itti galu gammachuutu natti dhaga

irratti lammaffaa immoo bara kana kan ijaarru mana soddoma fudhannee abbootii warra soddomaaf mana ijaaruudhaaf hojii jalqabsiisuuti kan irraa irratti argamu jechuudha. Ga'een biiroo qindeessuudha. kan hojjetan kolleejota. kudha afurii kan mootummaa. Kolleejota kana hin qindeessina. kun diizaayinii ofii hojjetu. Hojii ijaarsaas immoo barsiisota keenyaadha kan hojjetanu. Iddoo biraatti immoo mana mobichaadha kan haaromsamee deemamu.

baajanni kanaaf qabame birrii miliyoonaa akka kutaa magaalaa addiskatamaatti hojiin kenniinsa tajaajila tola ooltummaa ganna kana eegalame cimee kan itti fufu ta'u hojii olaantuun kutaa magaalichaa addee shittaa'ee mohammad himaniiru. kutaan magaalaa keenya waa lama of keessaa qaba inni duraa gabaan guddaan lammiileen biyya kana itti daldalatan markaatoon kutaa magaalaa keenya keessatti argama inni lammataamoo harka qalleeyyiin jiru rakkisoo ilaaluuf itti ulfaatu bakka jiraatanis kutaa magaalaa keenya keessa kana waan waanteef jiruuf jireenya hawaasa keenya jijjiiruu qabna jennee abbootii qabeenyaa hirmaachisuudhaan jiruu nama baay'ee gara fooyyee qabutti fidaa jirra fayyadamummaa lammiilee keenya mirkaneessaa gaafii fi yaada jiraattotaa deebisaa hojiin eegalle kun gara fuula duraattis cimee itti fufa.